وفي لالا بنين صوتا وردي جنا ما في وهذا نو أفريقيا كبوتو إسنجنا نكوتة أبادي ما تبي إما فيتو هما تافي هما تما سمي jadi buta نودي كبادنا سمي كجنا نودي كبادنا هما تافي هما تما سيري كده ولا ليجي رايتنا ilman oromo kalesa solvenna hatta solin jirra borulle woli tibuna ilmi oromon hammata da male agesani oromon hammata da lafa saratu bijena ma kesa trisati lafa sara lafa fena basa irat sabiratu sabab sablam misi mate waranya chise o base fusi matu male bijena ma kesati ilmana mara katedeme bala ki zumma jere mesela community chala kisisera أنا جد مبارك مسمى أبان فدي كمان تيجا بونا إن شلنا فيديو سينو جنة كاما موتما إلى اللتو والكما كم نقوتو وبتشيمنا إنه بتشيمنا بس كده نموني سمون جرا شاقته أكسب أفسب لمن أوجبو أكسب أفسب لمن كاين باسيتي ماته ركوا سامباني سب أفسب لمن يتو إلمان رمضان رماجو warri hadda imbasi de jere mebi yota tifa ejiru akatari kabanna warri community de jere me aguge chura imbasi warri durani wahed duda genye of jibbine jira akam bal musammati wallahi of jibbine jira chura infudan nu kalesa wala boti ke nyarra baranne kamna wada ka kayu ke nyarra baranne kamna nu mirgi kenya indi babin دوم بربان نجني ماله أكا على كلام فيده بالجي نجري تارجال تبتل سيسنا ورا دعوامسو أفرا بالالي بنانو ورا موتوما كيسجرو ورا موتوما على الجرو فكوفا كوميونيتين مكا إثيوبياتين إمباسي جلتي قرمي فمجرو بيهوندي أفتشو كبا أتتمان حتى تاف دلالو تاف اتكابا تجرو أف كيسام باسو تانان نو أفهم بين نقطولان بكلا نت حاجة أقول لك كتو تجرو أفهم بين هندان دبنا يو أفهم كنا ندعو دابا بيجرو كنا شورين ولتيلا بلانتي ورا موتوما كنا فكاته موتوما كنا كيستا تدي كله موتوما كنا فكاته موتوما كنا كيستا أمة أف جي بي سي ساجو رجلا دي سينما برا المانو مورمو كاليسا كابسو كناف غاتشلته كودلين جافولته قرب كيرول لبو مي قاتمان توريجه يجيرما كنا فيدي فوجو واتو كودان جيرانو دغادو بنيو جنني امباسين بركامي سني ويا جنني تو يولي غافن دورنو ويا برو ياني ويا جرا اجي تجولي كين كان كنقول انني مجانياك مكا كوميونيتي ولي جاري حتوتا مكا كوميونيتي ولي جاري بيوتا ددا كيست فاتئه اوجتا جروتو يجولي اورموتو اوف جي بي سي سجرا دي سبب سبلمي تورين غلتي حدتو يجولي اورمو غلتي اكامتي يوتو باسي مال سيرو غرال وانتي جري متن وادي باتكو يجولي لغي بدا امباسي دا ولا غاني تن سعودي جرات بكفه جرات انتو كنا ما جسون gibra barochi community la wala gangi tanu la gas community la wala gangi tanu community la invasio gore ba community sila ummati kadi be yak ke ngakarat iye yisi se hawasa sagale to kubata ke nabi yota daga se tukuman kanol kasula kamejuru obole so kambasa darati je sanar gitu community bar bande damne community ja energi to singiri dallalo ta kabu bakera community kan pakata ni ojotan embassy biye to ko kan dabatef motumma wala garsisu cinat hawasa Ethiopia biya ba esera kabesan biya nama kessa jiru tajajilu fi kana jochura ko maka community ti wali jare jiru oji kana sen isolatina information yana kenna Dubai yote na kenna yon asirratti kadi basin do bisinan maka oji abban ko na dalchine wadufa balawa ita raga tadi ala suratina balana raga to kitiringi dibba di baksurita sini kale kanaf
ورسا مشارة ترداي كتامران إني كان مالك كنا لبسني كنا سيمنا دام مالك جولا شمرني ميك أمي كبورجو حتى هندي والجه أكمل تمان كن جبم فلان نوكو بتشيسولا بيجري يقول تكلم ما تاجر كما تمجر كتير كلام مو ولي قال لي ساعة اللي أفراد دربتشون دل كما كينينو نهو قلوبي كومينيتي سوداتنا وا كومينيتي نتوه قلمانه جري على بيجي نتاني قارا كان نتومو في ميتي أواسا توقنا نو أوجتو هنتا نو نجن هنكا هذي سري والنمورني والفكارن كوبا باسه فيلا تيجا لونجلو دمكا سوداتنا كيسا تسير كبيسة تاتي جنة وما تكو سوداتين إتشيلو ماجور كيسا نو كناس وانا جوتا ماجور وان غونغو ماجور تن إنك ده فيديو تكون بيجا كده كيسا تجي غونغو ماجور نوزيل تكاسي نمبيكا وكم كي نمبلت أمني أكل سنة نجيرها مالي بفلا تلوتن كومينيتي جتون إسين تجاجلو يوصوبي كنو إسان دبتشون دا كنو لا كومينيتين كنو تلا أنغرا كوتين واجر جرتين جنان جتو جاجيران كومينيتي كان والله ثم والله أكادي فيديو جتني توستو باتوس أشيرا تركتم أرجماني نما لكفات فيديو وراباني دي كاسا كالنويرغاني رفاني مو إفسكين رفان نوانر جيني دبان نجرن ونسين جتن جراتشوران دا ولو مالتي دين ناجرن السلام عليكم community mootummaa obbolee lakkii doktorabii community imbaasii jala jiru argachuu caala muummicha ministeera argachuun laaffate bara. Who are you? Maal hojjetaa jira communityin gadi bu'ee hawaasa keessa deeme ijoollee shamarranii dallallee akka barbaade biiroon ijoollee taphataa jiru kan hojjechuu qaba inni ana ofii kooti imbaasii Dubaayitti deddeebi'ee waan an arge kumaataman qabaan shamarran achirra dhaabatanii bu'an haga qaamadi milaalatu tuula garsiisuu jechuudha akka waan an community ta'e hojjetaan ture ummanni keenya biyya imaaraa jirtan nasaa jabduu jechuudha. Wanni kun dhaabachuu qaba namni irraa bulamuu qabu maqaa sirna kanaatiin ilmi namaa tokko barrii namaarra dhaabate barriin baasirra dhaabate kan inni boo'u arguun barbaaduan tokko jedha. Dubartoota hadda bar sirna kana balleessuudhaaf maqaa ummata kana maqaa saba guddaa kana balleessuudhaaf wanti hattuun godhaan jirre hin jiru nummoo saaxilu booddeetti hin jirru booddeetti hin jennu ni dhagahamas ammubaarikii miti qabadhaasi waa malee naasofne yeroo tokko qabadhaa akkuma waan dubbatu dubbadhuuti koominitii gidduu kana irra deema hunda jira warri Saawud Arabiyaa gochaa koominitii sirratti hojjetaa jiru malaammaltummaa koominitii keessa jiru naa kennaa warri Dubaay malaammaltummaa ragaa qabatamaa wajjin isinirra jira taanaan waan jiru naa kennaa anasa sirra taa'e dubbata amma dubbadha. Ani wannan jedhu waa intala miila raachitee kana dubbataniitu irra deebi'ee dubbachuun barbaadu. Akka imbaasiin immoo laayivii kana warri imbaasii keessa jiran ijoolluma keenya nama wal dhageenyu waan ta'eef ka jedhu dhagaan abdiin qaba. Ijoolleen Saawud Arabiyaa keessatti ijoolleen shamarraa akka baala mukaatti harca'aa jirti. Tokkittii kanaati malee dhumaa jirti. Harca'aa jirti kaan achi buutee dhabamaa jirti ijoollee sammaanatti bilbilan hedduutu jiru madaamiin fayyaa balleessaa jirti kaan lubbuu dhabaa jirti kaan sammuun maraataa jirti kaan bakka haala hin taane keessa jirti keessattuu ka Saawud Arabiyaa biyyoota Arabaa kana keessa bakka hundayyuu rakkoon jiraatu malee ammatti Saawud Arabiyaa kana keessatti haala ulfaataa keessa jiran wannan warra imbaasiitti dhaamu silas afaan Oromoonuma dhageenya imbaasii Oromoonumaa ijoolluma keenya warri koominitii illee ijoolleen hin bilbilatu. Gaafa bilbilatan furmaatan argatan wala caalaan isaanii jechuudha. Hin beeku furmaata argataan jiran. Imbaasiitti gaafa bilbilanii taa'e jedhu du'aaf saaxilu taa'e jedhanii jechuudha. Akka duutuuf saaxilu achi kaa'e hojjedhu maali rakkoon jedha irra gaanii waan hin hordofneef. Yoo isinii danda'ama ta'e yoo ilmoo namummaa Oromummaa biyya keenya sana bakka buutanii dhumaa jirti ijoolleen. Ka amma kan fayyaa madaamiin balleessitee namni natti dawwalaa jirutu jira fayyaa achi buute. Jemek waggaa haadhaan dawwaltu waggaa lama haadhaan dawwaltu seera qabeessa kun biiroodhuma utuma mootummaan beekudha. Kanaaf wannan warra imbaasiitti dhaabbadhu ijoollee keenya yeroo tokko miiraan osoo hin taane nu beekas gabbaa'e aangoo qabu
furmaata ijoollee kanaa immoo imbaasiin kaa'uu dandeessu dawwalataa jiru. Imbaasiitti dawwala anu dawwalaa hin jira nama biraa miti qaamota aangaa guddaatti dawwaluu baadhu malee guyyaarraa information dabarsuun oolu garuu tokko furmaata argataa hin jiru. Dippiloomaasii Suudi Arabiyaa waliin cimsuun yoo lammiilee si nagaan kabachiifne haala nageenya lammiilee si jirraa dhufan ijoollee akka baala mukaatti guyyaarraa harcaatu maraatu kaan fayyaa dhabamsiifamu waggaa tokko hojjettee mindaan fudhanne ji'a 5 hojjettee mindaan fudhanne maatiin dubbifne imbaasiin maquma qaba gaafa dawwalatan falan argatan biiroon achi as ergu akka waan gurguratuuti lammii akka waan horii wayii gabaa geessee gurguratu biiroon ergu waan ajaa'ibaa du'i jedha bakka birrii fudhateennaan biiroon ergu qirincaafi ka Suudiitii walitti hidhatee jiru kan Itoophiyaa jechuudha. In gurgurate kana ilmoo namaa hin gurgure malee daldala garbaa geggeesse malee kana hojjetee jijjiiramtu kan seera qabeessaan dhufte jedhee waan ilaalamu miti. Maaliif taa'ii achitti du'i jedha bakka achitti du'i yoo isin biirootti dawwalatte namni keessummeessu hin jiru. Yoo isin imbaasiitti dawwalatte namni keessummeessu hin jiru. Ka keessummeessaa jirtan akkatti ta'ee dachaadhaan keessummeeffamaan jiranu an viidiyoo jedhee kee wallaasitti siin argine garaana gubatee dhumaatiin ijoollee kun jechuudha. Amma viidiyoo kan lakkisee ka'e baay'ee miidhamaa jiru. Ka fayyaa dhabamee madaamiin achi buutee balleessite ijoolleen anallee biizina godhaarantu jiru. Wannan kana kaasee fi isaan koominiitii ta'an malee warri imbaasiis walitti dhaqabu waan ta'aniif hin dhaga'u waan kana nan beekan. Hin hordofus sirriitti quba qabu ijoolleen imbaasii keessa jiranus hoggansa olaanaanis hundinuu quba qabu. In argan illee dubbii kana nan beeka akka jirra argan sirriitti nan beeka waan ta'eef bilees ijoollee kanaa birmadhaa aangoo isinitti kenname isa seera qabeessa hin taane osoo hin taane isuma seera qabu ajjeefamaa jirti ijoolleen akka baala mukaatti harca'aa jirti adaraa ilaalcha godhaa fi yeroo isiitti bilbilatte keessummeessaa qaqqabaa utuu isiin hin du'in qaqqabaa du'aan jira jennaan ittiin qoosinaa maali rakkoon jedhaati qaqqabaa birmadhaan waamicha namummaati. Ummata bakka buutanii jirtu kabajumaa isin gaafadhachuu barbaadeeti yaadni koo kanuma. Wannan kana kaasee fi isin koominiitii yoo taatan illee hoggansa olaanaan illee akka nu daawwatu abdii waan hin qabuufan nan amana waan ta'eef itti fufaa isin illee kana irratti nu bobbaachuu barbaadeeti. La obbo Alfanuur isin fixattaniittu wanni nu haasa'aa jirru riiskii qaba waan akkasii riiskii fudhatan hin barbaannu. Mube me ama jecha inni jedhe kanaaf xiqqoo isii wannaa waa'ee no amma wanti haasofnu community hunda wali qabu osoo hin ta'ini amma waan haasofni waan community alqasiim awwal shee no deebisi ka kennuu dandeennus akkaataa itti dalagaa jirrus akkuma manni eeree kanatti ani ama waggaa 10 guute community makanaan qunnamtii karaa biraatiin imbaasii waliin qunnameen beekoon qunnamtiin kiyya ijoollee khaddaamota biyyarraa dhuftee tasaqaayyaatu yeroo mara halkan keessaa sa'a 3tti natti bilbilan nu waan goonu nu ammoo warri qasiin kuni warra dalagaa fooyyee qabu miti harka qalleeyyan nu martiisaa tan qabnu irraa dhuftee bultii 3tti kan deebisantu jira Mube. Addis Ababa yoo geette ka taaksii kan qabne kiisii kennaa baafne itti kennina ankwaan waa fayyadamuu dhiisii warra imbaasii irra waan amma ati jette kana mara kana maal jedhee mammaaksi waan argite maran haasa'in jetti boollitti qayyaa jette Oromoo. Kanaafuu waa baay'ee jira amma jijjiiramni hin jira kan duraan ani waggaa 10 isa malkate akkitti deemnullee duraan xalayaa tokko waan marafinna amma warri asii shaddadee embassy bichatti mafaradina amma obbo Mukhtar mataa isaaniitiin naa bilbilarreef Mubaarak isaantu naa bilbile mataan isa konsulant obbo Tamaamis obbo Mukhtaaris naa bilbilarreef kanuma waa'ee mucattii kana bira taranii jechuudha. Akkuma isiin riipoortii itti godhameen maddabanii waan kana akka hordoftanii waan tokko gootan jedhanii sanirraan ammoo adeemsi akkuma waan isin jettan kun hin jiru miti. Mawashaa talfallegam hin jira.
nu ammoo warri waan kana quuqamnu waan kana kabeeynu bakkeen kenninuuf kanarratti illee ammoo waantu jira nu bakkaa baasuuf waantu godhamu jira. Akkuma ati jettu isa namni faayidaa barate sinteesisu yoo haqarra deemte ammoo eenyumtuu sin kaasu. Ji'a sadiin dura mircaa godhame waggaa ture. Ji'a sadiin mircaa godhame deebisanii na filatan ummanni. Maaliif waa beekan ummanni nama beeku hin jedhinati si beeka akkati daleetu yookaan ammoo faayidaa ati ummataa kennitu si beeka. Iyyaan abtarturo yaaqal hizb deebisanii nu filatan maaliif quuqamnu Embasiin yeroo hundaam amma warri ammaattu nu jalaa kaasaa beeyta Mubaarak amma keessattuu obbo Tamaam kan jedhamu konsulaa ጽሕፈት ቤት ኃላፊ ናቸው። ወላሂ በአንድ ጥሪ ነው መልስ የሚሰጡን ችግሮች እዚህ ሲፈጠሩ። እሳቸው አሁን ባለፈው ሳምንት ነው እኛ ጋር የመጡት ኦቦ ሙክታር መጣው nu jajjabeessanii waan barbaadan waan isin dhibu nutti hima gurfaat ijaariyaa mara dhaqanii እንዲያውም akka biiroo nu kennamu fa'a godhanii waan silaa barbaachisu itti jabaadha chillaan jedhina ummata keenya tajaajila warra miidhamu bira dhaabadha bayyi ክፍለ ሀገሩ እየዛው ነው ኦቦ ሙክታር ዶክተር ሙክታር kanaaf itti fufna nu karaa kanaan community mara walitti hin qabina insha Allah wanti sirraa'u sin jira qara sirraa'ee jiru immoo itti fufna ሙቲን ጊዜ ጅርታ ሙቲ ረጅት የተከበራችሁና የተወደዳችሁ የኢትዮጵያ ብሔርና ብሔረሰቦች ብዙ ሽክሽክታ እያደረሳችሁ ነው። በተለይ በዚህ ሳምንት ብዙ ነገር ስለ ኮሚኒቲ እያላችሁኝ ነው። ዛሬም ራሱ የሆነ ቦታ ተገናኝተናል። ኤምባሲ መጥቻለሁ። ብዙ ነገሮችን እየተናገራችሁ ነው። ያለው ነገር እንዲስተካከል ዝም አንልም። የትኛውም የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰብ በተለይ ሴቶች ሳውዲ አረቢያ ላይ አንዳንድ ሀገር ላይ ሲሰቃዩ እያየን እየሰማን እኛ እንደ ኤምባሲና እንደ ኮሚኒቲ እየሰራን ነው። እንደዚህም እየሰራን ግን እነሱ ምን እየሰሩ ነው የሚለውን አጀንዳ በዚህ ሳምንት በተለያዩ ቋንቋዎች ቪዲዮም ሰራለሁ፣ በሚመለከተው አካል አሰማለሁ። ሳውዲ አረቢያ ላይ ብዙ ኮሚኒቲዎች ስማቸውን በመረጃ ማለት ነው ተሰጥቶኛል። ሰው ባለ ጉዳይ ሂዶ እዛ ውስጥ የሚያስተናግደን ትናንትና ታክሲ እየነዳ የነበረና ትናንትና እንደፈለገ እየኖረ የነበረ እዛ ገብቶ በኤምባሲ ስም በኮሚኒቲ ስም ብር እየተቀበሉ ነው ጉዳያችንን የሚያስፈጽሙልን። ብር ካሰጠን መመላለስ ነው። ወላሂ ይቀረፋል፣ እመኑኝ፣ ወላሂ ይቀረፋል። ህይወታችን ያልፋል እንጂ የትኛውም የሰው ልጅ ሁላችንም ኢትዮጵያዊ ነን። ኤምባሲም ለኢትዮጵያ ህዝብና ለተቸገሩት ወገኖች ነው የቆመው። ኢንሻአላህ ድምጻችሁ ይሰማል። አቡ ሙክታር ከድርንም በምናገኘው ይሰሙናል። በቅርብ የምናውቃቸው ሰው ናቸው። አምባሳደር ነው ሳውዲ አረቢያ ላይ ያሉ። እሳቸውንም በተቻለ በኩል በምናገኛቸው በኩል እናገኛቸዋለን። ያለውን ነገር እኛ ኢንፎርሜሽን ካልሰጠን እነሱ የሚሰሩትን ድራማ ሁሉ ካላጋለጥን ማለት ነው ያለን ኢንፎርሜሽን ካላሰማን በሚዲያ በኩልም በውስጥ በኩልም እነሱ የሚያውቁን ነገር የለም። እነሱ ወደ ቢሮ ተጠርቶ ወይ ደግሞ አጋጣሚ ሲሄዱ ሲያገለግሉ ሲደክሙ ኮሚኒቲዎች ሲራራጡ ህዝብን ሲያሰልፉ በተራ ሲሰሩ ምናምን ነው የሚያዩት። ያለውን እዛ ውስጥ ያለውን ምስጢር ጎልግለን የምናወጣው እኛ ነን። የትም ሀገር ያለ አረብ ሀገር ላይ በተለይ ኮሚኒቲ የተቋቋመው በተለይ ሴቶቹን ካላገለገለ መዳም ቤት እየተሰቃየች እየሞትኩ ነኝ እያለች የድረሱልኝ ጥሪ እያሰማች ቀንና ማታ እዚህ እየጮህን ድምፅ እያሰማን ቪዲዮ እያወጣን የመዳሞችን ድምፅ እየቀረጽን እያወጣን ሰሚ ያጣን። ይሄ ችግር ኬን ነው ብለን እንትን ስንል
እዚህ ኮሚኒቲ ተብዬው ኤምባሲ ላይ ወሮ ያለው ወረሽኝ መወገድ ይወገዳል። በቅርብ ጊዜ ይወገዳል። ኤምባሲ ውስጥ ያሉ ችግሮች እናንተ የምትወቅሱት ኤምባሲ ነው፣ ሀቅ አላችሁ። ኤምባሲው ግን የሚያውቀው ድራማውን አያውቅም። ድራማውን ደግሞ የምናጋልጠው እናንተ ከሰጣችሁ፣ እኔ ደግሞ ለምሳሌ ቀጥታ ማለት ነው በይፋ እዚህ እናገራለሁ ማለት ነው። እዚህ ስላለው 1 ሚሊዮን ህዝብ የሚሰማው ነገር አለ። እንዲህ በላይ ብቻ ሳይሆን በቪዲዮ ሼር እንዲደረግላቸው በቪዲዮ ዛሬ የሚሰራው ነገር አለ። ስለ ሳውዲ አረቢያ ያለኝ መረጃ አለኝ። ይበተናል። ኮሚኒቲው ህዝቡን ካላገለገለ እዛ ውስጥ በኮሚኒቲ ስም ብር የሚቀበል ሽፍታ ህዝቡን እያማረረ ያለ ተሰዶ ተቸግሮ ከሀገር የወጣውን ህጋዊ ህዝብ በብር እንጂ አናገለግልም የሚለው አንገቱ እየተያዘ ይወጣል። ይሄን እመኑኝ። አንድ ሁለተኛው ደግሞ ብዙ ችግሮች እንዳሉ በውስጥ በኩል እየመጣልኝ ነው። በቲክቶክም በዋትሳፕም ብዙ ችግሮችን በመረጃ ይኖራቸው ኢንፎርሜሽን ሲሰጡኝ መረጃ እየኖራቸው ያለ መረጃ ምንም አይነት ኢንፎርሜሽን አልቀበልም። ሳውዲ ላይ ያለው ኮሚኒቲ እንዴት ነው እየሰራ ያለው? ኤምባሲ አትበሉ። ኤምባሲ የሚያውቀው ጉዳይ የለም።